warri Oromiyaa ijaare hinduune har'allee jiru haaduu abbaan du'aa inni badiif karaa ciru. Warri seenaan abaare haaduu angoobanaan faa hojii isaaniitiin jiraatu yoom du'an taaddasaan faa. Karaa du'aa yuun baane yoom du'e leenjisoo dhiigaa ilmaan isaatu guyyuu dhaabbatee kaayyoo isaatiif dhiigaa. Haaduu warri du'aa yoom du'e bakara waaree akka aduu ifa kunoo siidaa seenaan ijaare. Inni jallaaf danqamaan haaduu soorri galaa abisheen kunoo har'ayyuu hinjifateetu magala. Inni gurra isaa nyaate haaduu qadiidaa wannabe warra inni du'aaf kaadhime har'a taankitu dadhabe. Ka akka abboomaaf mitikuuf waa hillan magarsaa barii elemoo qilxuu fi waaqoo guutuu fa'an du'an jettuu yoona tarii. Haaduu abbaan du'aa warri du'aaf uumame haadu'an dhugaa dubbachuudhaaf warra arrabni luugame. Hinduune jaagamaan faa barattoonni qacalee sanyii isaaniitu daraare warra rasaasni waxale. Utuu isaan du'an tahee nus du'aa kennatu jira. Albee isaan morodantu dhalootaaf karaa jira. Seenatu kaleessarra ejjetee waan borii qajeelcha. Waan dabre barsiisee fuuldura bareecha. Seenatu gocha dabre gamoo godhee dhaaba. Du'aa boollaa baasee jiraa bira dhaaba. Seenaan warra seenaa hojjeteef siidaa isaanii ijaara. Isa seenaa balleesse reeffasaa abaara. Seenatu dhugaa boollaa qotee sobaaf boolla qota. Goonni ufumaa miti seenaa godhe goota. Seenatu yaadata gochoota kaleessaa seenaa nu qabnutu har'a nu hisboonsa.